Ashama akkam jirtu nagaa fayyaa keessanii jirru baga jiraattan ani nagaa kootee obboleettiin keessan galata gooftaa baga har'a keessan isiniin jedhaa jirtu jirra baga jiraattanii baga jiraattanii warreen mana keenyaaf haddisii taatan nutti makamaa maatii nuutaa soorsaa yuutuubii jedhamna warri mana keenyaaf haddisii taatan ani immoo laabbaan keessan talata shoomaatti gistita shoomaa dabaan jedhama irraa fadhe dhiifama. Kanaaf iyyuu warreen jirtan immoo laayikii tuqaa sabskraayibii godhaa warri haddisii sabskraayibii godhaa fedhii keessanii nuti eenyuyyuu isiniin dirqamsi warri jirtan laayikii tuqaa viidiyoo kanaaf ilaala. Akkuma beektan obboloonni baay'een karaa keessaan na dubbisaa jirtu warra hojii qabdan tuqaatu banaatuma dhiisaa biraa deemaa isiniin jira isiniin gorsu isiniin yaadachiisa laayikiin akkuma laaltanii tuqaa rakkoon qabu akkuma gadi seentanii isinitti ani bareedu baadhu isinitti tolu baadhus tuqaa isiniin jira. Mee har'a maal qabadhee dhufee jira beektu wayin qabadhee dhufee jira isinitti hima dhugaa isinitti hima. Kanaaf iyyuu wayin isinii qabadhee dhufee jira maal akka qabadhee dhufee jiru amma isinitti hima na dhaggeeffadha na wajjiniin tura isiniin jedha dhugaa waaqayyo isiniin jaalladha waaqayyo ani isiniin jaalladha jechuun warri salachaatan dhiisaa darbaa ani isiniin jaalladha waaqayyo umrii keessan haa dheeressu isiniin jaalladha omaa isinii gochuu waan biraa waan hin dandeenyeef isiniin jaalladha. Asumaan daqiiqaa takka waan takka itti isinitti warri meeshaa akkasii bitu barbaadanii wanta barbaadan televezyiinii biifee soofaa maanni firiijii warri nagaafattan firiijiin birrii 47 hin jira guddaan beekamaan isaa jechuudha kan isaa gadi immoo akka humna keessanitti hin bitattu guddaan beekamaan akkasi na hajajadha ayyaanni dhufaa jira of hin dagatiinaa gabaan har'aaf gabaan kaleessa tokkoo miti. Bara 2017 keessaa bahuu fi gabaan bara 2017 fi 2018 addaan hin dabalamanii wali tokko hir'ataa hin deemu isiniin jedha asumaan dhaamsa kooti warri fedha qabdan jechuudha dirqamaan ajajadha isiniin hin jedhu ani maal fedha keessanii galmaan isinii ga'anillee kan isiniin jecha obboleettiin koo isheen dhumaa suni sibira dhufa itti sammuuna kana nama caqacaqti biyaasi amma erganatti dadawwaluu dhiiftee guyyaa 3 turteetti nan dhufaa ani ganda kanaas isin taa'u. Jetteen mana rakkifti ani immoo achumatti heerumiiti erga heerumtee kaatee kootu dhuftee na dubbiftannaan utuman du'eeyyuu ani maazarii illee dhoksee nan dhufa maazarii sin dhoksiiniiti ishumatti himiyyiti kootu jedhanii ishuma maazarii eeyyamsiiseen jira waaqayyo umurii ishinaaf haa dheeressu torban tokko bichaa dhuftee si bira haa teessu erga ishee arge waggaa 5dha ofii keetti waggaa tokko keessatti gisee 3 argiteetta ani immoo dhaquun qaba naan jettee naan lolte kanaafuu torbee tokko haa dhuftu naan jettee itoon dubbadhu. Hidii maal ta'e kana bal'ate maal fokkisaa argaa waaqayyo naa dhisiisitu naa kenne naa dhisi gooftaa koo jette har'a erga silaatii immoo kolbaan kiratti ergiti gisee takkitti milikkita goote har'a immoo kun silaa ishigaa kootu rakkoo hin qabu jedheeraani torban tokko si bira taa'ee galannaa maaziriidhaan torban tokko bichaan taa'aa jettee garuu sanaan booda na keessaan qabu iddoo barbaaddoo ishiin deemte naan maal garuu weeqan siraa hojjette deebitee haa dhuftu naan jette. Isheen yaanni intala kan biraatti gurbaa wajjin deemuu kuttuu barbaaddatee waan ta'e ana yuugaaffii keessa nagashite har'a immoo koolbaankii ergitii koolbaankii jedhasan dhugaa isiniin jedha milikkita gootuutti hin dawwaltu dhabde ta'e hin beeku amma immoo kaardii guuttadhee nan dawwalaaf na mucaatu na rakkisaa ture amma immoo bichoo koo raffifadhee kaardii guuttadhee ka'e dawwalee fi maalii fi koolbaankii meeqa natti ergitaa maaliifis immoo miskoodii natti gootaa. Ani boqqolloo kaman gootaraa keessaa hammaarradhee gabaa geeffachaa jira sitti fakkaate moo maali nan guuta sitti fakkaate dura nagaan gaafadha takka wajjinaasaa qidimaa yoon kana jedheeni yoo akka durii taate nama turee gargarishii jaalan ga'e in aarti aarii jaallatti baay'ee aarti daftee finxuru jetti akkana gootii ishii gisee takkitti goonaan himimmaa isaa kanarra yaa argitu innaa dura biasa waggaa formoo shan nama ergee dhugaa nagarreeni mee maal akka ishii naan jettu walumaa wajjiniin ilaalla kaamera maal jana duubatte jechi deemtaan oosan jira taa'e gaaf tokko waaqayyo kaameraa ammas naa kenna mooneerraan kos guddatee kaameraa manaa ta'a haannitti warra firaankiin godha waan ishii naa jettu hin beeku haannitti yoon jedhu immoo haannaa yuutuubii tuun taane yookaan kabbee yuutuubii tuun taane obboleettii tiyya ishii dhumaati. Mee maal gochaa kolbaankii meeqatti ergitaa dura nagaa gaafadhee takka xiqqoo hojjinaa isaa malee aariin ishii dhugaa isiniin jedha balaadha aariin ishii baxaam itti aarti kunoo milikkita natti godhaa toltela kanaafuu mee waqati nagar gaarii xiqqoo takka hojjinaa sa'ee keetan sana booda maal kolbaankii natti ergitaa miseejjinatti miskooliin natti gootaa birrii eessaan fuudhanii jedha
Hello, wai. Naguma mani sirkini tu wamin tak kecang kafte yo mu amare nagge fatara. Eh? Luga ede hai na sobne arra. Susi sirki sikabe susi asa odi bitat. Sare ko jar sake jalalle ke dinjara nan kare siridi. Nagada ati luga waga. Jira kala tawa kayo fayuma. Baka wajju manjiran desi. Nagaga bra. Mani re ganda sifure mo walif sirki tunasa yo nagese na suse chajirta. Lola dal gala roba bule sifurate to soku kae. Afta mungu di te to le kan ulle mami to bole wan baye kamna. Si. Oh. Naga sani tigala tawa kayo. Ato kami mijangke naga sati masari naga shiti. Era ke mo aftamu. Soda ke nyamo sa ke site konviti. Ma konvita soda ke nyesa ke site. Oh. Afuf tu are ke di. Bakal sih dah baget dirati ke ada kok di niriada ada korap situ. Ada berarti. Rabbit. Gabanan nasional. Karabo kabdu. Si. Mali hada ke diga gize meka kolban kina ter gide mili kita nate kota ambok kollo kota ra ke abu kije tanga ba hade ke fade gurgure kardi guta da se mo biyo cerra cerra fakana fure kardi guta sitte makade ya sabara ke fadda shi jetto eh animal tu nari bere hantele natu sibe kara ni mega kol banki na tergut titi jati silki yolla lo ma nati mala ni la nama jade ranjat tebar ante mi tibe and bartira anchi no mi balo chachap do mar faisa bute arawaki intali jota intala amar faisa bute ada si bersih semida sih gale syata unor kongabu nan cakacakin kana boda dimma ke di kolban kin datte giri miskolin datte ngorian si jaren kardi guta ana to ko shasha dare eh sinar sad nar sub jirtan tala siar sunu be Israel lagu basat rafe jiran nam marab nana ni kardi gute si arab sud fe nar tu yan afta mun saja na jasi cacabdu ay dalam mata milik kita natin ngori silki ko camlaka gaso are ge kan gaso gode kotto Entara? Kufa ke kana boda dotti fida do shani go seti si mata wale. Ma? Amma bakana caka ini dia kago tu. Nanti cabla ke sini dage fadu cabla ka jolle jinnata ase. Na boda da latte to mu cha ma kana ga abu akana tiga sigari na arab sidami ti atau wala kan rabar tok. Kenna fura junna guddatti dabala muda inna taw dage faddo mo wadi sinjado akal bayti laga finca laga gete ga jallata akal bayti sa
Intala sirata qabattu dhugaa waaqa. Eenyu si bira rakkatti kolfitu? Inde? Mucaa fayyaa hin qabduu daannu. Dhirsas si hafe kaa? Silayyuu guddadhee dhirsan dhabe naan jetta dura. Koo ani barree yaada bira hartaa miti yaami caalmaa qoftu akkatti teesse. Innaa akka keetii kanan ishii bira taa'ee naasofne ani meetti kan nagaan gaafadha. Baala ga'e. Nu booda dhalattee intalaadha kooriyaa godhatte baala ga'e kan taasifti ijoo dhugaa waaqa. Wayyaa dogo intalli adoo qarboon mana keenya jiraayi. Qarboon jira adoo ko. Naguma adoo. Jira galata waaqayyo adoo ko. Jira galata waaqayyo adoo ko. Adoo. Adoo. Qarboon jiraayi mana keenya annaa qarboon uddee kaatee. Karboonne namni karboo bana namni lakki biddeen manyaatee kaate biddeen buna dhugee kaate maraan. Isuma kolfisiisaa akkanatti. Isuma kolfisiisa. Riyaasi godhadhe siin jetti haadhoo koonu booda dhalattee akkana taasofti kaa geexee funyaa qabdee akka kee hin baafne. Geexee nusiin hin jenne. Komaan taasaa siidha kayaadha koofiin bulaadha. Bira bulaadha. Haa ta'u gaama bakka nagaa taatanii nagaa isin gaafachuuf isinii dawwale kaardiin irratti naaf siinaa tara. Naguma isaati galata waaqayyoo. Inni nagaasa. Intala koo dheela intala kumaa maraatti nanni famalee jettee kutaa morma kooti jettee akkatti meeqaa harka shiraattee dhuftanii hindaatti meejjeettee lasun hin sobne. Maarree juuma kana keessee too asheetti naaf iddeen dhuftuudha amma maal irraa fuutii dhufti. Inni qabattee diddeena ishiin otootu waan ka'e ani kamisa jumaa argiif ta'anii nooluu jetteetti. Roobiif ta'anii dhufuudhaafi? Dhugaa waaqayyoodha. Dhugaa waaqayyoo kana deendaddabe meeshaanuma kana naameesii garagaaruma kana baay'ee jenneetu gatii kana keessan deemin jennaan jetti. Adoo qolaa ilaanaan qabattee dhuftee intalli guyyoo asitti haftee an akka nan jibbine daraa aadaadhaa kun si walloluun barbaadan. Maallani daaree isaan jenne nani dammoo ofittani daree nama kutaa morma kooti jedhe ijoollee suuti galaatiin sossobee dhoowwaseete mooyyo. Anis kanaafuu siin jedhe yoo wayii amma dhuftee hin galu deebi'ee jettee immoo yaada biraa akka ishiin hin dubbanne ani minaan keetiif na jibbitee immoo ijoolleen keenya silaa. Maaltuuti umayyaadee qaneetti baay'ee argitanii jette malee lakki maal waan hafti immoo miti. Yoo ishiin hafte garuu anaan nan jibbitu sababa ishiiti jettee elaani keessaan qabu zoorsaatti illee gadda himnaan dhimma ishiiti yookaan baazarii siin loluu danda'u qabata keetiin dhuftee waan tokkotti akka wanti hin jenne naan jedhee naan lolee dhugaa. Maaliif hafti? Anoona sodaadha kaa jechuun fedhii kashiiti kaa ishiitu beekaa adooko amma beenuu galii bee haadha keenyatti deebi'oon jedheeni situ beekaa jechuu dandeessin talli quuftuudhaan maartan beekaa. Ana nan jibbitu kaa yoo wayi ani keessaan qabu dhufuu ishii dhuftee na dubbistu torban tokko ishii na bira haa teessu anuu viidiyoo ko seeraan deddeemee waraabbadha hojiin qabayyuan. Maal isaa teessu manni bal'aadha gooftaaf haa galatu ani xiqqooma sana akka ittiin bal'ifadhu hin beektaa miti adoomoo haa koo. Ani gomasiidha karaa manaan arrabsitaa miti. Umuriin keenaaf haadheeratu sin jaalladhaanu. Bakka yoo dhufte ani gaa yoo dhufte haa dhuftu ani nufiin hin jedhu dhuftee naanaa dubbistu garuu dhufee na sitta faa kee hin qabuan. Dhugaadhumaan taanaan waa tokkitti waa baattee siin jiddu dhadhaa mucaa ishiiti sammuu keerra keessullee birrii dhibbaaf digdamti dhibbaaf kudhammoo meeqa ta'e jechuun akkatti illee taasii dhufti taani maal akka daddisaa baaba akka duwwaa ba'uun hin ta'uu. Dhiisi dhugaa waaqayyoo hundumtiyyuu qixxeedhumaasii fi biyyaa waan isheen naaf iddoo tokko hin jiru waan hin barbaadoon roobii ala barbareen seelaa 900 waan ta'e tammi ta'achiisu waan hin barbaadoon akaayii boqqolloo fi nuugii bichaatu minaa ergisanaan booda dhugaa wanni takka dhugaa waaqaa hin barbaadu adooko. Dubbiin bada. Murtoodhuma jechuudha roobii dhufuun ishii. Kaardii nanuu amma garaa keessummaa bifa qorraa natti dhufaati na bira dhufaati amee gara amboo kana
Mee ishiidhaafan dawwala dhugaa waaqayyo. Naa koo mana dubbisuu dhufti diidaree dhufte ishiinis. Isa kaa ishiin ofii ishiitu erga biyya ormaatti dhuftee reefu torban takkitti hidha isaa hin beeku ani ga'an qabu. Bakka isinitti haa tolu yoo ishii elaa daraa akka nan jibbine bishaan dandeessee fidattu elaa ani gaa ga'an qabu nan dhufattee ani jibbuun hin danda'u haa dhuftu. Adoo koo nan jibbe anoo koo televezyiinii kee anna isaan miilaan dhidhiitan argee. Yookaan akkana godhuree. Bakka hin cinqamii hin jiraanne ba'eessaa. Kammeedhuma bittanii yoomta shitu kashinoo roobii halkan dhufti ishii gamee kunoo sa'aatii sitti uummata akka hin cinqamiin waaqayyoof haa galatu waan minaan qaba nan daaskifadhaa yoo haa dhuftu ishuma toofcoo keessa baate. Dugda haadhi haadhooko. Dugda ishiin kutalaa akkati ishii si arrabsitu si buqqee teessee ani riyaa si godhadha itti dhoowwadha. Intala kootu bakka naga haadhoo gosa si bira jiru san bichaan argan alatti waan barbaadu bakka uummata akka hin cinqamiina. Ani qaba hundumaa waaqayyoof haa galatu waan hin nyaadhu namni waan mana keenya jiru san. Bakka nan rakkoon qabu nan dhiqsiifadha akkuma kee dhiqsiise sanatti. Ciao bakka isinitti haa tolu nagaan tura. Ciao ishii. Kalaada cufika. Kalaada. Qarqarroo arge xumurta jechuudha bakka iftaanuma dhufuutti. Dhugaa waaqa koottan dhufuu keenya jibbine dhufee asitti rafattee girgirree akkanatti hin qaamne daadaa akka isheen jibbitu hin barbaadu. Namiriit intala akkamitti namiriit intalaa nagaan qaba. Homaa rakkoon hin jiru fataa jedhi sitti haa tolu nagaan kootto ishee. Ndee maali akka sannaa sana narraa fagaata seete miilumaan achi deemee fuudha too dhufte amma. Iddoo gara qilleensarra ol ka'anitti an siqe. Dhugaa gara boolee jedhamaatillee hin beektu adoo. Eeloo. Haanna. Kolfa dhiisiiti ati rakkoon qabu yeroo dhuftu bakka erga dhufuun kee oollee amma manaatti makiinaan si fida gabbayeetuma si fuudhaaf shiru. Waan mannaaraa jedhamu hin jiru mannaaraadha iddoo biraatti tasaafarta sana booda gabbayeen si fuudha. Duduuf katteetu hin tasaafarta. Garaan gara oda barte immoo waan ati fakkaattu illee irraanfadheera sin barbaada. Nan soobeen dabartu sin barbaada ishii nagaan koottu. Subscribe jedhi mi'aan. Subscribe jedhi. Like subscribe godhaa jedhi. Adoo subscribe like share godhaa jedhaani. Subscribe share like godhaa jedhaani. Ciao bakka ishii nagaan koottu. Ciao.